Deebisu, ilma namaa irraa wanni ati barachuu qabdu yeroo awwalaa tokkoffaaf tokkoffa irratti amala isaati. Amala immoo caala ji'a takkatti hin baratan amala ilma namaa. Karaa biraa nuun deemaatti ni jira, asuma bira eksii goonee biraa haa tarru. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Teemaa kana keessa ilma haa baanu. Ibsishaa? Sababa nama takkaa bicha nuun gammatin. Maaliif gurraachoyte zamoona kana? Yaada reebannaati. Bakka tana si haa deebisu, kaan ishitti anam bakka tana waa si haa deebisu. Gosa isiin barataa, bifa isaan barataa, aqaaqaami isaa hin barattee, gin amala isaa hin waliin jiraachuun ni tahaa guyyaa guutanitti. Innaa minyootiin kennallee Amma haasawni minyootiin kennallee waanuma sanii ashitti. Nama bultii waliin ijaaru jedha durumarra. Na beeka, na arga, bifa kiyya na argaa ta'ee fi intala musliimaati, intala Oromooti, biyya kiyya jaalataa isaa akkan dhufe jaaladhee kalaas san booda wanti akkan barbaachisu. Isiniin jirta, ani namni nu barbaadu wanna tokko osoo waliin godhin qaxxoleetiniin ji'uma takka tan keessa baradheetiniin itti seenuu barbaadaa ittiin nu deebiseetiniin jirta, right si gooneetiniin jirra, accept si gooneetiniin jirra fin'eerra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin namni martuun si galee mataa gara akkuma bifti namaa garagara, yaanni namaallee garagara, wanni namaa hunduyyuu garagara. Akkanama akkanaan akkasiin ani kan jedhe Indihom isin aganatti wal fuudhuun kun ani ergixanyaa miti, miknaatum keessaan haasaa wayii qabdanii waan jedhamu wayii qaba. Si galee? Mereet. Keessaan haasaa wayii waatu jira isin lamaan hedduu keessa jechaadha, waan namni hin beekne waatu jira malee fitnati makanaan. Fitnati makanaan anan fakkeenya ani akka nama mataa kiyyaatti fitnati kanaan ji'a takkatti nama baradhee nama fuudhuu hin danda'u. Gin haraam hojjechuu miti sun. Ani nama tokko osoo haraam hojjetu waggaa tokko waliin taa'uu hin danda'a. Rakkoo maal qaba? Yaa, suni bareeda, nama wal barachuun, amala walii Nama wal barachuun baratee gaariidha jaalladhan fuuldura nama tokko jaalladhee naanii waliin jiraachuu hin danda'u ashitti. Dirqama namni wal jaalatuuf waliin rafuu qaba dirqama. Ana immoo kaayoon kiyya maaliin beektaa? Namni hundinuu wannaa mataa ofii qaba. An kaayoon kiyya nama bultii waliin ijaaru osoo harka harkaa salaamata waliin fuudhin bultii akkasii barbaada. Durumarraa bultii akkasii barbaada. Because bultiin namni wal qoraasee waggaa 1, waggaa 2, waggaa 3 waliin eega jiraate booda shayxaanni jidduu dhufa. Harka wal fuudhuun haraamaa, waliin haasawa baay'isuun, eega wal jaalate wal fuudhu. Eega bultii keessa seene wal barachuu. Yeroo bar waa hunda gaafa beeken doon bar namichaan bar gaafa bultii seene maal beekuuf fuudhaayyuu intala bar rakkoodha, ilmi dhiiraa xiqqoo isii. Waa hunda keessa. Ashitti har'a gaagisti bara waan fedhellee ta'u xiqqoollee taatu karaa negas mara beekuullee namnu beekta waa'ee shari'aallee irraa beekna. Areen kun zimmaree baay'ee nutti hin baane. Areedan Lafarratti nuti qaban. Xiqqoo waa'ee sheekummaallee irraa beekna. Lafarratti nuti Simi. Kutan wal fakkaataa keessaa dhufne qaraatii nu erganii guddannee Akkanumatti dhufne hundinuu. Ashitti har'a gaaggae si harkaan ka'iniif jedhe maal si fakkaate? Ilmi namaa unkaan qaraattiin sitti moo Somaaliyyuu hin taane, namni kami jiruu tante as booda nama kana waliin jiraata siif galee. Yoo Rabbiin umrii dheeraa isinii kenne nama umrii dheeraa waliin jiraatuuf deemtu. Garuu ilmi namaa awwala jedhan wal baratteeni nama kana xiqqoo maalummaa isaa itti dhiyaattee seeraan yeroo dheeraa walii fudhatanii, namni yeroo ati gabaabatti itti seentu kun yeroo saniif haa gabaabaa saniif waan bareedaa fedhe wanna sii godhee akka fedhe ta'uu danda'a sii galee. Garuu namni Ati maal isaa akkaan beeku barbaadde qofeetii? No, anamma isan jenneera, fakkeenya siin jedheeran. Har'a dubbii keetirratti malee dubbii keessanii miti. An fakkeenya sitti maara malee waa'ee keessaniiti miti. Waa'ee nama lama waliin jiraatu irratti sitti maara malee sii fi Hamzaa hin jenne. Sii galee achi na harkaan deemin, dubbiin si harkaan hin jenne siin jenne. Namni tokko yoo Atillee yaada kee ibsatte. bakka ati Atillee yaada kee bakka namni ibsatte. yoo yeroo dheeraa waliin jiraate wal wannoo godhaa zinaan lagaa maali minaamin jette kanaaf siin jedhe isaan malee. Ilaalcha kiyya kaasuun ilaalcha kiyya yoo walitti dhufte wal barachuudhaaf jiini takka guddaa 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 irra tariinsa, achi booda wal busheessuuf dhufaayu. Ani akka ilaalcha kiyyaa bar ilaalcha kiyya yoo dhugaa bultii namni barbaadu taate ji'i tokko gahaadha. Maqaa isiin barataa, gosa isiin barataa, eenyummaa isiin barataa, achi booda maal isii barata? Ol qabi. Si adeemsan bakka kanatti. Bultii Si adeemsa bakka kana si adeemsa. Nu mooyaa hin qabnu, warra mooyaa Koo qabnu koo si koo adeemsu. Bakka kana si adeemsu, kaan ishitti anam bakka kana waa si adeemsu. Gosa isiin barataa, bifa isaan barataa, aqaaqaami isaa hin barattee, gin amala isaa hin baranne tokko farratti. Ani tidaariin keessan tidaariin nama keessa seenetti waan tokko haasa'uu hin barbaadu, gin akka gaafii tokko si deebisu, ilma namaa irraa wanni ati barachuu qabdu yeroo awwalaa tokkoffaaf tokkoffa irratti amala isaati. Amala immoo caala ji'a takkatti hin baratan amala ilma namaa. Amalli ilma namaa barachuuf yeroo sitti barbaadu. Akkuma sitti maali? Har'a ani ji'a takkaa fakkeessuuf barbaadee naani jechaadha, character barbaade, characteruma barbaade taphadheetiin si fakkeessuu hin danda'a. Ardii tana ta'eetiin character si fakkeessuu hin danda'a. As biratti dogongora kan kee ilaali. Deebisii deebiseetiin hin jira. Ooyi, dogongora kiyyaa miti, ilaalcha kiyya jedhi, ilaalcha kiyya jedhi. Sorry, sorry. Ilaalu jedhi, dogongora kee hin jedhi. Ilaalcha kan kee, sorry. Ilaalcha kiyya, ilaalcha Dhiifama. kiyya jedhi, yaa. Dhiifama. Laali, gaafii takka Ilaali. si haa gaafadhu ani. Yaa. Uummanni waggaa 5nii fi waliin jiraatee gaafa guyyaa 5 booda wal hiiku suni eega wal beeka booda maaliif wal hiika? Waggaa 5 jaalalaan waliin jiraate, eega wal fuudhe booda immoo guyyaa 5 booda wal hiika. Maaliif jettee yaaddaa? Rabbirraa yimoo moo hin baranne jetta moo barnootaaf gana waggaa 10 Ani san hin beeku. kanaa barachuu qaban? Anillee kan hin beeku. Anillee kan Bara ani jedhaa jechuudha. Ani kana jechuun maal jechuudha beektaa? Ashitti isin har'a ji'a takkatti wal fuutanii tidaariin keessan ji'a takka booda diigamaa jechuu miti. Kun yookaan waggaa 100 waliin jiraachuun ni ta'a, guyyaa duutanitti. Innaa minyootiin kennallee Amma haasawni minyootiin kennallee waanuma sanii haasawni ashitti. kun ashitti bar ashitti haasawni kun isin lamii ilaallataa osoo hin taane, like jiruuf jireenya keessatti wanna haga beeku yookiin beekumsi caala qabaadhe maal osoo hin taane, wanna haga beeku tokko akkana minaamin jedhee sitti himuu barbaadetti malee, isin lamii jedduudha Osoo akkana ta'ee minaamin jedhu. taataniidha isin jechuu. Waa'ee keessanii keessaa bahe, amma waa'ee keetiillee dhiisi, waa'ee amma jireenya Waa'ee kan keessan keessa jiru amma asitti. Waa'ee keessanii dhiisi, waa'ee jireenya ilma namaa irratti haasawaa jechuudha. Si galee, waan nama lama jidduutti ta'u malee, isin bor har'a walitti dhuftanii bor hojjaa kan Ibsisha. Rabboo waan kana Waa'ee godhin. jireenya namaa kana irratti, no, waa'ee jireenya namaa kana irratti Hamzaa walitti dhufeef osoo hin ta'in, waa hedduu beekuu irraa yeenu waa experience haga ammaa jireenya irra jiraadhee fudhadhe irraa dhugaa siin jedha. Wallaahi, nama bultii waliin ijaaru jedha durumarra. Na beeka, na arga, bifa kiyya na argaa ta'ee fi intala musliimaati, intala oromooti, biyya kiyya jaalataa isaa akkan dhufe jaaladhee kalaas, san booda wanti akkan barbaachisu. Yoo wanni wayii jiraate itti himaa, yoo wanni wayii jiraate natti himaa, achi booda bultichi seena. Ani san akkas of amansiisee deemaa jira. Durirraa amma Hamzaan wal baradhe osoo hin ta'in, durirraa akkas karoorfadheera. Suni badoo hin qabu. Suni badoo mata illee hin qabu. Anillee si galee akkuma takkasitti himaa, suni badoo mata iyyuu hin qabu. Osoo wanna takka Laali, ani takka Hamzaan hin tuqin, waliin baradhe oi, osoo nikikii takka hin tuqin, suni badoo mata iyyuu hin qabu ani. Akkuma sitti geeganii kanaallee hin qabnu, as biratti warroonni ilaalaatanii hin jirtaniif kara biraati yookaan gandummaa yookaan maali jettaniitiin akka nu ilaale, asirratti namoonni tokko tokko commentii keessan argaatiin hin jira. Gandummaa jettii teessan maaliif akkana kan no sijjammar isin galee isittu jaalatee namni isin dirqama namoonni tokko tokko argaatiin hin jirru. Asittiin waan baala taateef dirqama baaletti heerumuu hin qabu. Abbaa barbaaddetti heerumuun maftii isiiti, san immoo isii fi isii bichaa ga'a. Akkuma isinitti himaa, namoonni tokko tokko warra asirra haasa'aa hin jirtan yookaan nu Hamzaa qaqee osoo hin taane, እንደውም nu adannaqaanii jirraayyuu, adannaqaanii ni jira isin galee asirratti jecha. Hamza wanna tokko dhiirri tokko yoo haasee hin mul'isu malee haaseetiin hin dhiisu. Namni tokko dhiira jecha wanni tokko haasa'uu osoo hin taane ka gochaan mul'isu. Inni immoo gochaan mul'iseetiin hin jedha. An bakka kanatti baxaama dinqisiifadhaan akkuma isinitti himaan, abbaan barbaade jaalattanii jibbitanii jecha. Suni nu akka ibsaanuu jedhe jechaadha, waa ilma namaa irratti haasa'aatiin hin jirra malee waa'ee keetii fi Hamza qabannee teemaa kana qabanneetiin miti. Kuni kara biraa nun deemaatiin hin jira. Asuma bira eksii goonee biraa haa tarru. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Teemaa kana keessa ilma haa baanu. Yaa. Amma jechuun isinillee amma deebi'u tokko deebistu. Waa'ee jaraa keessa seentee deemsisaa jirti beektaa. Garuu Ashitti waa'ee kana keessa waa'ee keetiin keessaniitti ashitti waan nama keessa No, hin barbaadu. Isin wayita gaafii gaafatu, bultiin akkamitti ji'a tokko bultiin hin ijaaramti. Ilaalcha kennatu akkasii miti jedhaa malee, bultiin ji'a tokko miti, guyyaa takkatti hin ijaaramti. Haadhaaf abbaan teenya gaafa wal fuutee Namni keenya waliin jiraataa wal fuudhanii jiru waliin beekuu fudhatanii jiru. An bultii akkasii barbaadaa yoo baay'ee. Suni waan ati barbaaddu namni si qeequ takka iyyuu hin jiru. Namni keenya maaliif si qeeqa? Ani bara namni illee anaaf ibsaallee wanna nu jenne akkuma nama tokkootti gaafii keenya yookaan dhiyeessuu bar namni tokko akkamitti ijaarsa keessatti akkana jedhe. Ati immoo nu deebistee hin jirta. Ani namni nu barbaadu wanna tokko osoo waliin godhin qaxxoleetiniin ji'uma takka tan keessa baradheetiniin itti seenuu barbaadaa ittiin nu deebistee jirta. Right si gooneetiniin jirra. Accept si gooneetiniin jirra. Finneerra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Gara biraa deemaa. Gaafii eeggatee nu gaafatteerta, deebiillee nu deebisteetiin hin jirta, nullee right si kenneetiin hin jirra. Siin ga'u? Dubbiin akka mallaalaa jiru jechuun. Bismillah, hojjatti nan galannaa waan nu jedhaa argeen. Waan nu si galee jechuun waan fakkaatan jiru maal beektaa? Isirraa Waan jammaramne teemaa hunda qabannee akkanaa haasa'aa jedha. hin jiru ee fakkaata. Barbaannu nu waan akkana. Isirraa hin jammare naashitti ta'e namannaati baay'ee si kabajnu, waan si jaalannaa. Baga siin ga'e woo maraaf iyyuu si kana gammannee barbaanna. jirra. Warroota Gammachuun dubbii asii achi gammachuun harkisuu miti. Jireenya gaarii siif hawwinaa. Waliin jireenya umrii dheertuu siif hawwinaa. Lama ta'a, sadi ta'a kaa isiniin jenna malee. Awwa mannaati waan akkasii hin qabdu ijoolleen abbiyyoo. Tana nu ga'e. Ibsishaa. Sababa nama takkaa bichaa nu gammatin. Maaliif gurraachoyte zamoona kana? Yaa daree bannaati. Maal yaadda?